Guddatoonni keenya akka mul'atan ijoolleen Oromoo ta'an ammoo kubbaa miilaa sadarkaa Premier League Itoophiyaatti ammoo kubbaa miilaa akka afaan Oromoo dubbattu barbaadna. Pirojektii tokkummaa jechaa anaafis hiriyoota kootiifis akka hubadhetti mana keenya jireenya keenya abdii gara fuulduraatiin kaayyeffachuuf. Waan onni keessa jiru namni ol baasee nama mul'isu hin danda'udha. Osoo ka danda'amuutti isin mul'ina ture innoo miti biyyi keenya guutuun ittiin gammaddi ture. Dargaggoo dureessaa Dibo hundeessaa pirojektii dargaggoota kubbaa miilaa tokkummaa magaalaa Shaashamanneeti. Hariiroo dhuunfadhaan dhaabbata Infoosport Organization biyya Firaansii waliin uumeen bara 2011 irraa jalqabuudhaan hojiitti galee. Oromiyaa keessatti qofa osoo hin taane sadarkaa biyyaattuu dargaggootaaf carraa dorgommii mijeessanii wantoota barbaachisan biroon deeggaruudhaan qaamolee dhimmichi ilaallatu birattu yommuu rakkatan arguun waan baratame. Gareen pirojektii kubbaa miilaa dargaggoota tokkummaa waggaa 4 guute kun garuu taphattoota umrii 2017 gadi jiran baa'ol koorniyaa lachuun qabatee deeggaraa carraa dorgommii mijeessa fi pirojektiiwwan birootti akka dabalamaniif karaa saaqee. Dhaabbata Infoosport Organization jedhu biyya alaa wajjin wal taaneetiin wal dorgommii akka pirojektiitti qopheessine. Wal dorgommiin sun ammoo naanna'ee har'a ga'e magaalaa keenya keessa gandoota hunda keessa tiimota jiran tiimii 11 carraa wal dorgommii uumeetiin asitti wal dorgomaa turree jira. Achi keessaa ammoo dureessaa Shubbisaa biraa iddoo kanaa baasuudha. Caalaa Tashitaa biraa, Boonaa Alii biraa, Abdiisaa Jamaal as keessaa baafneetiin sadarkaa biyyaatiitti mul'isuu barbaanna. Kubbaa miilaa akka biyya keenyaatti amma kufe ammoo ijoollee kanaan bor ol ka'eetiin jeneraalishiniin kun seenaa sana akka jijjiiru abdii guddaa qabnaa kaayyoo kanaaf dalagaa jirra. Turtii waggoota arfan darbaniin bu'aa gaarii argaa jirra kan jedhu hundeessan kilaba kanaa dargaggoo dureessaa Dibboon. Kanaan boodaafis kaayyoon keenya taphattoota Oromoo naannoodhaaf gaachana biyyaaf ammoo hirkootaan baasuudha jedha. Kubbaa miilaatiif ammoo qaama mootummaa qofa gaafa eegne kubbaa miilaa biyya keenyaa baay'ee kufaatii guddaadha. Abbootiin qabeenyaa ammoo kubbaa miilaa irratti investi gochuu qabani. Seenaa kubbaa miilaa biyya keenyaa ammoo dhaloota kanaan akka jijjiiramu waan tokko illee hin shakku. Waggaa 3-4 qofa nuuf kennaa kubbaa miilaa magaalaa Shaashamannee. Guutumaan guutuutti hin sirreessina hin jijjiirra jedheen abdii qaba. Guddatoonni keenya akka mul'atan ijoolleen Oromoo ta'an ammoo kubbaa miilaa sadarkaa Premier League Itoophiyaatti ammoo kubbaa miilaa akka afaan Oromoo dubbattu barbaadna. Ahmed Simboo fi Caalaa Adinoo leenjistoota pirojektii dargaggoota kubbaa miilaa tokkummaa keessa hojiin guddattoota irratti hojjetan bu'aa bayii qabaatus fuuldurri isaa ifa jedhu. Akka biyyaatti kubbaa miilaa Itoophiyaa ammaan tana daddaaqaa jiru kanallee gadhaafna inni diqqeen irraa ijoollee xixiqqoo irratti hojjetaa jira. Leenjii ijoollee kana boru bakka eegessu inni tokkoffaan meedaa irratti daqiiqaa isaan turan tapha gisee taphatan sa'aatiidhaan taphsiisna. Leenjii gahaa ta'e leenjistoota baay'ee hofuu qabna isaan irraa barachuudhaan sanniin irraa beekumsa adda addaa fudhachuudhaan ijoollee kana boru bakka eegessuudhaan. Pirojektii kana keessatti shaakala hojjechaa jirruun cinaatti amalaa fi eenyummaa irrattis leenjii nuuf kennamuun bu'aa dachaa argachaa jirra jedhu miseensonni pirojektii kanaa. Namoota falaasama tokkummaa walitti ida'amuu jedhu qabataniiti asitti nu bira dhaabbatani. Fuuldura miidiyaa waan jiraannuuf qofsoo hin taane eessallee jiraanne bakka kamillee ogeen isaan hin dagannu. Leenjiin nuti argataa jirru leenjii sadarkaa guddatti hin arganne asitti argataa jirra. Carraa pirojektii tokkummaa kana argachuu kennaaf baay'ee itti gammanneerra nutis iddoo garaagaraatti kan itti balleessanu. Ispoortii kanarra dabarfataa jirre jechaadha. Kanaafuu pirojektii tokkummaa jechaa anaafis hiriyoota kootiifis akka hubadhetti mana keenya jireenya keenya abdii gara fuulduraatiin kaayyeffachuuf baay'ee hojii olaanaa hojjetaa jechaadha. Guddinaa kubbaa miilaa naannoo Oromiyaa fi biyyaafis yaadamnaan dargaggoota irratti hojjetamuu qabas jedhu miseensonni pirojektii dargaggoota kubbaa miilaa tokkummaa magaalaa Shaashamannee. Guddattoonni humna qabanii nama isaan irratti hojjetuudha malee guddattoonni hojjetaa jiran iddoo jiran irratti jecha. Kanaafuu guddattoota irra osoo hojjetamee wal qabannee iddoo guddaa kenna jedheetti yaada. Gadi bu'ee Oromiyaa keessatti kubbaa miilaaf baay'ee bakka kennuu qaba. Yoo bakka kennan guddattoonni illee isaan laalaa itti fuusisaa itti deemna jechuudha. Nu hin jabaannaa Itoophiyaa yeroo kana kuftee jirtu ol kaafna jennee waan kaayyoo qabnuuf isin ammoo osoon gidduu dhaabbattanii osoon fuuldura dhaabbattanii nuyi baay'ee itti fufna hin jirre. Magaalli Shaashamannee taphattoota ciccimoo Pirimeer Ligii Itoophiyaaf si'eessituu ta'an baasuu sadarkaa Pirimeer Ligii Itoophiyaatti garuu hirmaachaa hin jiru. Seenaa kanaa jijjiiruun kaayyoo keenya jalqabaati jedhu miseensonni pirojektii dargaggoota tokkummaa. Gatantaruun kufumiti akkama jedhamu sani nuunis ta'ee qaama biraatiinis ta'ee biyyi keenya Itoophiyaanis ta'ee Oromiyaan akkasuma magaalaan keenya magaalli Shaashamannee Pirimeer Ligii akka seenuu fi Oromiyaan bulchiinsa magaalota hedduu dabalee Pirimeer Ligii keessa akka argamu abdiin goonaa abdiin gootinaa isaanii jechuu barbaadna. Dadhabina naannootiin akkasumas qabeenyaatiin
wantoota garaagaraatiin shaashamanneen gara itti aanu darbiteen jirtu. Haa ta'u garuu dargaggoonni kun galma kana ittiin geessina jennee naannoo kanaan kaaneerra. Tokkummaan piroojektiin kun ammoo galma shaashamannee akka ta'u abdii ni qabna. Itti fufsiinas jennee ni yaadna.